أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حديث رباه جوزة كفا حديث درا. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كلمتان خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في الميزان، حبيبتان إلى الرحمن، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. حديث درا أكنجا Abbaa Hureerarraa nuuf odeeffamee, Rabbiin dalagaa isaa gaggaarii isarraa haa jaalatu, ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam akkana ja'a: Kalimataanii, jechi lama yookaahuu dubbiileen lama, khafiifataanii, haffalliilee lama kan tahan, ala lisaanii, arraba irratti, thaqiilataanii, ulfaattuu kan tahan, fil miizaanii, miizaana Rabbii ka guyyaa aakhiraa san keessatti ulfaattuu kan tahan, Habiibataanii, jaalatamoolee lamaan, ila Rahmaanii, Rabbii uumaa isaa hundaafuu rahmata godhaa tahe biratti jaalatamoo kan tahan. Jechi lamaan sun maalii fi maali? Subhaanallaahi wa bihamdihi, Subhaanallaahi al-aziim. Subhaanallaahi, Rabbiin qulqullaa'e, wa bihamdihi, ay ma'a hamdihi, faaruu isaatiin wajjin, Subhaanallaahi, Rabbiin qulqullaa'e, al-aziim, guddaa kan tahe. Muttafaqun alayhi. Rabbiin dalagaa lamaan tana jechuu afaan irratti nuuf laaffise, afaan irratti illee hedduu laaftuudha. Rabbiin nuuf haa laaffisu inshaa Allah. Subhaanallahi wa bihamdihi, subhaanallahi al-aziim gizee hunda jechuu haa heddummeessinu. Dalagaa kheyrii hundaahuu Rabbiin hunda keenyaafuu nuuf haa laaffisu. Ergamaa keenya sallallahu alaihi wasallam irratti salawaata buusuu haa heddummeessinu. Asumarrattiin dhaabaa. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. يا رب اجمعني بحبيبك، يا رب اجمعني بحبيبك، يا رب اجمعني بحبيبك، صلى الله عليه وسلم.